Boodanaaf deebiftaa kana wallaahi wabillaahi watallaahi naan hin jenne jedhee kaafadhu. Wallaahi wabillaahi watallaahi naan hin jenne. Rabbiin nagayaan na dalagachiisee osoon fayyaa guutuu qabu osoon nagayaa osoon nagayaa qabu biyya tiyyatti rabbi nagayaan na hin galchin waan hin dalagadhe rabbi na hin nyaachisin je'ime. Wallaahi wabillaahi watallaahi nagayaa dalagachiisee na galchin naan hin jenne. Nagayaan maatii tiyyaa wal na hin argisiisin naan hin jenne jedhe. Nagayaan maatii tiyyaa wal na agarsiisin naan hin jenne. Irraa qeeballa. Okay, ka lammaffaati. Riyaala kumaatii miti obboleeyyan. Riyaala qarshii kumaan kuma tanaan amma osoo kakuun seena duratti riyaala qarshii kumaan yeroo sarraaftichi si bidisan siit ofirraa kafale moo ishiin riyaala qarshii kuma kafale? Meeqa kafaleef agartee naan jette. Eh, eh. 100 kafaleef hin jeen dhiigateetti agartee naan jette ee hin jeen hayyuu sannaa kannaaf naan jette. Ishii sin jee Ee. malee riyaala kuma hin akka ishiin kafalteef ati ofiifuu arabticha si bidu san sawaaqa si bidu dhibba tokkicha san si kafale moo ishii? Is arabticha sadii kafalee fi meeqa kafalee fi jettee agartee naan jette ee hin jeen 100 kafalee fi hin jeen jennaan bari inni 200 kafaleef naan jee naan jette afaan siidhaatiin isin. Ayyee akka amma an kafachiisuu qabu riyaala kuma tokkichaa kana wallaahi wabillaahi watallaahi ishiin hin kafallee rabbiin na hin argisiifne rabbi nagayaan gartee biyya tiyyatti maatii tiyyatti nan deebisine jettee kakatte. Qarshii takka Akkamiin illee godha ree? ta'uu danda'u. Okay, hayyii bakka Odoon bakka isinii kana hayyii dubbadha oda. Salaamu alaikum ustaaza. Oggu takka waan inni si adda baasu jira. Qoy mee odaa Okay. bultu waan inni si adda baasu laal asirratti maallaqni kun nama meeqaaf kafalamee maallaqni kumni tokkichaan kun akka miciyyoon jettuu fi akka wardaan jettu si adda hin baane akka miyyoo naan jette miciyyoon hattuu harka dheeyte Hattuun harka dheeyte tuni qarshii 1000 wardaa khaliifaa gaafatte. Qarshii 1000 nuu fidi koo fuudhii janiin qabadhu dubbii. Wardaa khaliifaa shufeera mana isii kadeemee miciyyoo tana fuudhutti qarshii 1000 kanneetiin hattuu san harkaa 1000 san sawwaaqa kan shufeera kana kennee shufeerri kun 1000 narraa fuudhee hatticha sanii kannee miciyyoo irraa fuudhee mana kiyya fidee jette. Dubbii asitti adda qabadhu. Bilbilloo. Lammaffaa Bilbilli san dura guyyaa bilbilli ma harka jira harka saamiyaa jira bilbilli. Bilbilli laa harka saamiyaa jira. Bilbila saamiyaan kiishuma qabattee manatti hin galte kumarraa kafalanii. Harka kiyya hin jiru. Harka kiyya hin jiru bilbilli harkasii jira. Yeroo saniin baane yeroo san yeroo Hattuu amma kumarraa dubbattu kafalee kana har- laala laala bilbilinis hattuma amma amma dubbattu kana kanarraa fuudhamee miti adii. La hattuun tunuu lama laala ustaaza hattuun tunuu lama. Miciyyoon mana Haayya. arabaatii baddeeti hattuun hattuun qabdee hattuu san harkaa baatee kabiraa harka deeyite ammas. Hayyee. Bara Bilbila irraa keenya fuute kana dhageenya harkaa baatee. obboleeyyan keenya. Hattuu san harkaa bi'eetiin bar bakka nagaa dhufee bakka nagaatti na fuute maallaqa hin kafalleef hin jee bar. Yaa laal hattuun Yaa, qabdee sitti jira. miciyyoo mana arabaatii baddee hattuu san harkaa jawwaala hattee miciyyoon ifiifu baddee kabiraa ka nagayaa bira deeyitee arabni nagayaa makiinaa isaa keessa kaa'ee eessaan si geessaa jeeni raqama Dhibba isaa takka raqama irraa wardaa kaliifaatti kannitee wardaa kaliifaa irra dawwale ka nagayaa kun arabtichi nagayaa kun arabtichi Ayyee. nagayaa kun akka wardaa kaliifaa jettetti qarshii kuma naa fidi koo fuudhii jeen arabtichummaan nagayaa kun Ayyee. deebitee wardaan kuma shufeera mana isii dalagu shufeera mana isii irraa dhalaa dalagaa geessutti kuma kannitee Amma dubbiin hin galte. Ayyee. Gurbaa kana harkaa fuutee mana galchite. Ammoo wardaan kuma kafaleetiin isii mana galchee jette. Miciyyoon ammoo namticha sanii dhibba kannee sawwaanii na fide kun shufeerri na fide kun dhibba kanneetiif irraa na fuudhe. Ammoo kana fidees dhibba fudhate kuunis katti na kannees dhibba fudhate waliigala maalanii 200 kafalamee jette guyya san miciyyoon tun. Akkas Dhibbi lamaan qabaddu. kan ishiiti kan saamiyaati. Ka saamiyaati. Ka alaa ka saamiyaati miti ka wardaa kaliifaati. Ka wardaati ayyaa ishii Akkana. ijaan arge. Fakkeenyaaf sumaatummaan tana Qarshii ana dawwalee ani sawwaaqa mana keetiiti ani shufeera mana keetiiti ati na ati immoo dallaala ana dawwalteeti deemi miciyyoo takka dhibba abaluu kanni irraa fuudhii dhibba kannii fi miciyyoo irraa fuudhii koottuu naan jetta. Deemeetii shufeera kee waan hin ta'eef ba namticha miciyyoon bira jirtu sanii kannee miciyyoo irraa fuudhee anis dhibba wardaa irraa fudhadhe deebi'ee dhibba sirraa fudhadhe deebi'ee waliin 200 maala inni wardaa kaliifaa kafalte akka miciyyoon himtutti. Waliigallee jira amma dubbiin naa jabaatee laal bakka amma arabticha nagaa kan ishii fide kanaaf Birriin kuma anaa kafaleefi jette akka wardaan jettu. Amma wardaan haa kakattu dhiibee ifamaa jiru. Akka anillee bara akkasiin jee bar jaraa saamiyatti na deebise alee. Kakuu wardarra jirti. Ani bara akkasiin jee bar reefun tana. Dandeessu. Kakuu tana wardaan haa kakattu kumaas kafaleetiin jira 500llee arabaaf kafaleetiin jira jettee wardaan haa kakattu miti yoo barbaanne maallaqa irraa kafalla. Akka nun olaal. Anillee reefun tana akkanan jee wardaa viidiyoo nu banadhu dubbiin gama ka'e deebitee jirti obboleettii tiyya qaali. Viidiyoo Hin nu ta'u banadhu. miciyyoo kakachisuun dubbii wardaa bira dhumatteeti san booda karaa juntaa deebinaa nurraa gabaabsi dafi. Awwa miyyoo dhiifnee bara miyyoon duraanuu Boo nama jara kakatamuu qabduu miti abbaan obsa abbaa kakata. Bokkaan isin hin geeti. Isiidha ta haqa kana Bakka himattee tana jala dhuftee akka bakka tana jala bulleeti jara keenya. Maallaquma kana Hundi ni miciyyoo waan obsa takka irraa hin isiidha kafallee xumurutti yoo irraa. kajattu haate dhiisaa bira kutaadhaan isin hin jee bara maal tana. Dugdaa mudii qabadhu. Juntaa dhiisanii bira kutuun hin jirtu bar Hundi miciyyoo bakka isii obsee miciyyoo obboleessa siitii qabdanii harkaa qabdanii mi bakka bakka miciyyoo tanaa wal miciyyoo tanaa qabdanii harkaa qabdanii mi. Aboo mee na dhageeffadha obboleeyya kee juggaa Kana juggaa mudii qabadhu akkuma mee seeratti oggu uummata takka kana warda deebisaa. laa warda araba sanis miyyoo turamma araba san siitu beeka mee aguta kana dhagaa araba san siitu beeka warda isiin Badri tun aguta gartee kamut godhadha. ati feetu eegee isiin Aguta teessa kamut godhadha dandeessa mee. feetu dhiisuu Aguta dandeessa kamut godhadha hundinuu. siitu Yeroo takka. gartee sii kakata sii kakata malee ati Wardaan haqa kakannaan isiiti gamasitti dhageeffadha. deebi. An amma na Dhageeffadha. dhagaa waan isin Wardaan haqa isiiti. Humninis haqa isiiti. 500nis haqa isiiti. Haqa isiirra yoo kakattee fudhatte rakkoo ni qaba. Rakkoo takka illee hin qabu isii tana itti himte moo itti himne irratti Kanaaf itti murtoo himnee kakattuu miti kakadha kakadhu bilbiloo irraa gabaabsi hordaa. An ammaa dubbii isin irraa Hayyaa xumureetiin jiraan wardaan naani Amma dhageessaa miti amma mee dhagaa maayikii amma qabata. maamma bayaan maamma bayaan warra asirraa dhiifama wajjin yeroo takka carraa naanii kannitanii yeroo takka bicha. Ee dubbadhu. Okay. Dubbadhu. Jundi jundi Haasofni okay jundii dhiisaa oh, jundii wajjin dubbadha. Jundii dubbii tana cufnee firraa kaana waan kana hundaa nurraa cufaadha jettee miciyyoo qabdanii gad jirtan san gad dhiiftanii dubbii firraa cufnee adda baana. Dubbii akkaataa itti cimnu. Eh. Mucayyoon tun gartee mi'a guuma takkallee gortee qarshii takkallee dhibba takka irraa kafaltee qabdu jettee yoo isiin kakattu taate maallaqa kiyya wanta biratti hafe isaan kun nama shani moojaa isaan kun hundinuu ijoollee keessa akkaati walitti hidheettiin asii qajeelche tahaftee fidanii mucayyoo isaanii fudhatanii haa deeman egaa. Okay. Dhaggeeffadhu gaa. Eega akkas taate nuti kakuudhaan dubbii finna muutii nurraa qabadhu ta'a egaa akkas taana. Kakuudhaan dubbii Anillee nama qabadhe galatooma. Amma dhageeffadha sirri jette jaalibsa. Miciyyoon tun laal hanka namni dalaguus ni beekti na dhagaa. Miciyyoon Obsi tun obsi yeroo ruumi obsi junda ruumi jundaa kana qabini obsi. Jundaa irraa fixannee akka inni ganaa muutii nutti hin kaafanne goona. Innis nama dhiiraati. Nama na keenyaati. dhagaa. Kanneenaaf laal laal obsi obsi ruumi obsi. Namni bakka tana dura Inni nu kun awwaatee amaanaa natti tola dhageeffadha ibsa waan hin jefaan obsi akka amaanaa sitti erganii beeknaa nu obsi. Obboleettii. Wardaa maa wal keessa laayixarradhu wal Junda. keessa isin haalaa qunjoo. Okay, ammaan tana ijoollee lamaan tana nuti nama kakachiifnu nu beeka. Kakuudhaan addaan gallee yaanamoo dubbii nurraa cuftanii miyyoo gadhiiftanii addaan galla. Takkitti nuti qophii kanaa godhu. Dubbiidhaan akkatti cimnu adeero. Ayyee. Mucayyoo kumaa sanarraa hin kafallee jettee mire sawwaa inni bakka eega dhageeffadhu kumaan irraa hin kafallee jettee. Laa dubbii natti hin dhedheeressin. Kakuudhaan addaan baafnee adda gallamoo akkanuma dubbii tana nurraa gabaabsitee miyyoo san gadhiiftee fi adda galla. Miciyyoon maallaqa sitti qabdii bartu maallaqa kiyyaa fi naafi isii jidduuti kana naafi isii walii dhiisuu danda'a malee Ati obsi jaalibsa. haati. Ati obsi haa. Ati obsi haa. Obsi. Gubanni barbarana. Junda kakuun adda gallamoo miyyoo gadhiiftaniiti addaan galla. Mucayyoo gadhiiftanii adda gallaa. Ee kakuudhaan haqa keessan isinii garree addaan gallamoo miyyoo gadhiiftanii firaa akkanuma addaan galla. Bal mucayyoo ani wardumaa akka kakattu maqaan keessattuu waanuma kakuu fidee hin barbaanne waan mucayyoon tun qarshii takka natti kafaltee na baaftee hin qabduu jettee walaa kumaa walaa dhibbaa walaa shingii Jundi jundi salaam alaikum. Jaalibsa Abbaan haasawaa nuumi. jaalibsa Abbaan haasawaa nuumi. Yoo. jaalibsa. Abbaan haasaa eeganu taate kakachuu kakachuu dhabuu ati murteessi. Hudduun hin dhuufin fitti hin qaanfattu jette Oromoon dhaggeeffadha. Hudduun hin dhuufin fittiin qaanfattu jette Oromoon. Wardaan tun harka irraa kafale waan ta'eef 5000s isii kafale waan ta'eef 500s isii kafale waan ta'eef Nuti kakuu tana maallaqa immoo osoo kafalla. itti Haa hin qaamonne kakatu yoo baasii. cubbuu masakkaru yaatan malee yoo Obsa. dhugaa masakkaru yaatan kakuu tana wardaa Ambarree kakachiifnee yoo maallaqa Wardaan miccoo yoo kafaluu dandeenye yoo kakachiifnaan kafallee jeedaran danda'u. abbaan haqaa erga ishee kakachiiftan taatan abbaan waa himate eenyusaa Ustaaz dubbii sii kannine kara wardaa nuu deebi. Hayyee maayikii natti hin banatina yoo rabbi si Banan. isinuu ni sodaattan. Maayikii natti hin banatina. Ana ammas qur'aana qofaa miti qur'aana rabbiin akka suuraa banatu irraa fuudhe qofaa miti an dhaggeeffadhaadhaan ani haqqiidha baasu ana namni ammaa zabana ammaa kana wallaahi ittillee hin amanu. Garuu immoo kakuu takka gahaa takka qofaan kakachiifnan naaf ga'an. Warda ni dhageessaa miti maayikii banadhu viidiyoo nu banadhu obboleettii xiyya qaali. Warda. Warda hawaasa 4,400 si eegaa jira. Ati of qulqulleessi bani viidiyoo banadhu ati abbaa dhimma gartee maallaqa himatuuti. Obboleettii tiyyaa kakattee hawaasa kana kakattee haqqeen tante kara qulqullinaatiin obboleeyyan keenya jala jiranii haqa kamiyyoon si dhoorgatte irraa siif kafalanii maayikii nu banadhu viidiyoo nu banadhu obboleettii tiyya qaalii of qulqulleessi. Okay, ustaaz dhagaa dhufeetiin jiraan. Jundi maayikii Haasa'u. nutti hin Amma banatin isinii yoo isin rabbiin isinitti biyyattii qiyaamaatitti amantu taate waa'een teetii fi kamiyyoora addaa maayikii nutti hin banatin viidiyoo dhaga banadhu la rooni. na dhaga'i ustaaz. Maallaqni naa fi miiciyyoo wal jidduu qabnuu fi ka jundaa gargari. Jundaan maallaqatti as kiyya Jundaa qaba. hin jirru amma Ani nuti ni bas jundaa an duraan miiciyyoo warras keessa waanan naqo kanaan hin haasawin haa jeeni waa'ee jundaa haasawaa hin jirru nuti. Laa riyaala tatiyya 5,500 kana haasawaa jirra wardaa keenya. Hariyaalaa naa fi isin xumurannee jirraa bar. Miciyyoon tun namaan mana kiyya keessa saalaa keessa bilikataa taa'etti haasee. Warri Waliin hin natti himne na xumuranne dhagaye. akkamitti waliin Ustaaz, xumuranne obboleettii xiyya qaalii ustaaza xiyyoon ani hin maallaqa garree hin hin fedhu. garree Ani jette kumaa ati naa dhibba shan kakadhu. ani Nuuf kumaa kakadhu ati dhibba shan viidiyoo hin fedhu banadhu. guyyaa lama dhagaye an kumaa 500 san hin fedhu miciyyummaan tun. Kitaabaas naan qabatin akkuma ati reefu jette san jettee haa Yaa kakattu naan obboleettii himte. xiyya qaali akkanumaan namarra cubbuu kaa'uun hin ta'u gaa banadhu nuuf Cubbuun kakadhu gaa. cubbuun Wayi. kee Anaa haasa'u jiraatu cubbuun keenya miciyyoon tun naan hin jenne maallaqa kanaas Hin hin jenne kafallee na jettee anumattuu hin himne. jirtu kun afaaniin obboleettii Wala xiyya qaali. akumaan nu okay an san dhiifnee baroo ustaaza 500 dhiif bakka kumaa jirra bakka kumaa Bakka an kumaa maallaqa sanillee siin nuu kakataan jeebaraati nuu banadhu. itti aanee ni kafallaan. Maal hin taane jettee hin kafallee isitti miciyyoon miciyyoon tun anaan Lala masuula siiti inuu isiitti bakka kafaluu kumaa biyya kana kafaluu kanatti laala gochaa warda warda laala bakka kumaa kanatti ati abbaan maallaqa tokko lama sadii afur shan ja'a torba saddeet sagal kudhan riyaala 1000 lakkoofte sarraafaaf eenyu sawwaaqadhaaf kennite Wallaahi summa wallaahi jettee viidiyoo banattee harka kiyya kanaan lakkaa'ee sawwaaqaa kennee jettee hawaasa duratti kakattaa amma dhab godhanii nama akka maallaqa kana si kafalu wallaahi summa wallaahi as baasa. Fayyaa naa ta'e takka lammaffaa okay lammaffaa irratti an maallaqa Isuma san kana qofa mee sawwaa riyaala 500 san dhiisi. Riyaala ni 500 ta'a dhiisi. Nama obsi na lala. dhageeffadhu. Oy Okay, lala. okay. Riyaala 1000 kana qofa nuu kakadhu. Obsaa fi Ha- okay. jaalibsaanuu 500 kana ni kafalani. Hayaan jechaa jiraan didaan jiru bakka kanatti maallaqa namaan akkatti itti kanneen qaba akka ati jette kana Akkitti lakkaawwadhee. gaabboleettii tiyya qaalii bara abbaa seera yoo mana seeraa dhaqxee Yaa boo kakuudhaan yoo dallaala dallaalli seessanii bitu mana bakka waadii dawaasir kana jiru Laa naa kottaa na dubbanna keessatti ol baadha yoo akka jala jiraattan. maal Ustaaza ta'e? waan hin siiftu qaba. Namni waadii dawaasir tana keessa dallaala jiru ol baa dubbadha. Viidiyoo waadii jajawaasirii dallaalli waladda ati abbaan dhimma maallaqa yookaan qoy Abbaan dallaala ittiin himu jiraan biyya koo afaamaan keessaa jiru haree baase ustaazni akkamiin ta'a? warda. Ustaaza Ustaaza qoy dhaga'i naas duras sirreessa naas sirreessa. inditu Kanarra jirtu jennee na ustaaza qoy kaa'ame. naas sirreessa. Warda warda warda. Ah, ah. Walumaa galatti mala ciqiciqii fi shari'aa dandeenyu waan nu gootu wanni ustaaz Mahammad Bayaan si gaafate ati nama qarshii taaka lama sadi kudhan jee 1000 sawwaaqa kannee deemi xiyyoo san irraa fuudhii fidii jeeni mana kee fidi Eh, sa walala eh, eh. Akkas. Qarshii 1000 miciyyoon kakachuu hin dandeessu. Qarshii 1000 tana ani wallaahi la aziim irraa kafalee horii kiyyan irraa kafalee jettee yoo ati kakatte amma maallaqa kee anaa sarraa farra sii Dhumma galcha sii akkaawwantii kafalan. tante jawwaalumaa Viidiyoo banadhu. Walii gallee okkee obboleeyyan kiyya maallaqa wayiin harka miciyyootti hin kennine wayiin abbaa namiciyyoon bira taa'u jirtutti hin kennine sawwaaqatti hin kenne ammaan gurra irratti dawwalee sawwaaticha irratti miciyyoodha isi bira dhaabbattee Warda. Hin dawwalin irratti Isaatti viidiyoo kan banadhu Hin jedhee kakadhu boo. Hin dawwalin. Isni way miciyyoodha. Obsa. Biqiltoon Obsa. bara akaraa Obsa. boruutti Obsa. kafachuu Obsa. deema. Gara akka obsa. La la la. Akaraa boruutti Warda. kafachuu deema. Naani dhageessaa? Warda. Hin dhaga hin dhaga. Yaa obboleettii tiyya qaali. Hattaa namni sheekkaniitu namni aalimaatu yogga kitaaba arsiisu. Yaa Rabbi nama nama zolloomu ni agarta. Yaa Rabbi nullee nama nama zolloomu nun taasisiinii jedhanii du'aa ifirraa kadhatan. Hoggaa bakka zulmii hadiisa bakka zulmii sangaan. Hogga bakka laalaa waan zulmiin taate waan zulmiin nama gootu aakhiraadhatti hoggaan ifi argan taate. Dhaabugaa dallaalchitaa fi yookaan sawwaaqa san ati yaammatteedha feetuma kakuu keessa kan hin galu ati abbaan maallaqaa reefun tana siime kiisha kee keessaa baafatteeti sawwaaqa waan nu galche hin jiru. Sawwaaqa fi wallaahi harka kiyyaan baasee kenne jettee nu kakatuu qabda malee nuufi siifi sawwaaqni achi deemtan akka feeta waan marattanis sun nu galchuu kanaa kun fudhataman qabu. Si maallaqni kiisha kee keessaa bahe harka kee keessaa bahee sawwaaqaaf kenname. Hawaasa duratti viidiyoo banadhuuti viidiyoo nuu banattee nuu ni kakatta. Warda. Niin kakadhee. Banadhu viidiyoo alla magan amma siif kafalama. An viidiyoo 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 miti kakakuu niin kakadhaa kitaaba qabadhee niin kakadhaa Viidiyoo viidiyoo nuu banadhu. banadhu nuu kakadhu warda. Hayyee kitaabuma sanuu banattee nu Akkamitti sigarreetii akkamitti amanneetti akkamitti wal cufuu dandeenya yoo qabattee kitaaba quraanaa qabattee hin kakanne. Bargaa bakka itti wal kabajanii jira. Isaa isaa isaa. Yoo nama hedduu madeessite waa diida asirratti yoo ijoollee hedduu madeessitee jirtu taate Abbaan haqaatu fuula madaa qabachuu barbaaddu gabbayi banadhu kakadhu gaa. Obsa. Obsa. Abbaan haqaatu abbaan miidhamu fuularraa beeksifama. Viidiyoo nu banadhu. Warda. Isaa kaa'u. Yaa booda Hayyee to'atanii kamiin. viidiyoo ni banatta. Warda. Hin dubbatina namni tokkollee irra rabbi isin sodaadha hin banatina. Warda. Nama 50 bira dhaabbatee natti chakkarne maal ta'e? Viidiyoo banattee inni kakatta ati maallaqa keessa haqa keessa si barbaanna. An akkaan isin hin jee ustaaz. Viidiyoo banattee inni kakatta. Viidiyoo banadhee ani yeroo qophii irra hin jiru. Qophaa'ee hin jiru viidiyoo banadhee kakachuudha. Obboleettii Kitaaba tiyya yeroo qabachuudhaaf. qophii irra hin jiru duuba ree qoya Hin abbaan ati qopho'e. qoya abbaa leeccannooti moo abbaa leeccannoo Abbaa leecallooti. Warda An abbaa leecalloo warda kuma takkaati. Amma na dhagaye. warda Na dhagaye. please yeroo takka warda ani obboleessa kee dilaan na dhageeffadhu. Ati abbaa leeccannoo laa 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 ani waan biraa dhiisi. Ati abbaa leeccannooti moo abbaa leeccannootti miti. An abbaa leecallooti. Maallaqa Okkee hayyee dhageeffadha. dhaab Isin dhaab tubbuutu dhaab. Qoyiga maallaqa Abboo sana rabbi akkanatti duguugdee laa warda akkattiin fide. duguugdee fidde moo hin fidne. Halkanii guyyaa qaatiraa buleetiin fidee isii tana irraa Hayyee kafalee duuba haraam irraa fuudhee akkamitti bakka naa mijatu jetta osoo osoo sagararrallee jiraattee banattee kakatta maallaqa. Hay maallaqni bakka nama hin dhaabne hin jiru maallaqni bakka hundatti namaa mijata. Warda an dhugan sitti mana wallahi wallahi. Bakka feete yoo jiraatte abbaa Obboleeyyan mana yoo kiyya mana hidhaa jiraate wala obboleeyyan yoo kiyya araba bira awwaan jiraattes achi arabaan maal araba na dhagaye arabni lallaal dallaalli as keessa jira. Arabni qarshii 1000 san fuudhee namaa geessuuf sanii oluu sirraa fudhatan obboleeyyan yaa kiyya. obboleettii Qarshii tiyya ta kuma arabaa nuun galchu maallaqni ati sirra viidiyoo jira. nuu banadhu ati abbaa haqaati wallaahi Arabtichatti wabillaa akka qarshii viidiyoo kuma kanarra kenne hin isin kakattanne gubbattiin irratti dawwalee hangam warda takka isaa kenne warda No, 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 yeroo no, takka no, lala no. warda Itti nuu kanneen rabbiin si isin qabe warri sodaattu ijoollee kana duraati miiteen natti as baay'atteeti viidiyoo hin baane. Ba'uuf hin deema yeroo takka ba'uuf hin deema obsa adri qoy laal warda na dhaga'u deemtu hawaasni namni 1770 wallaahi summa wallaahi abbaan haqaa abbaan leeccannoodhaa achi as ba'eet haqa isaa wallaahi summa wallaahi jedhee ija hawaasaa duratti Obboleeyyan kakata. kiyya ani haqa kiyya Obsi fudhachuun dinne. wardaa obsi. Obsi. Osoo miyyoon tun haqa qabaatte yookaan maallaqni kun tokkichaan sun dhugaate wardaa natti hin banatanii obsi. Yeroo hedduudha kakanne laalala yeroo hedduu gaafanne viidiyoo nuu banadhu akka maallaqa kuma tokkichaa san Warra sawwaa warra tiktookii wardaa viidiyoo obsina. banadhaan beeku. Banadhaa Waan ati viidiyoon bananneef ijoollee dila miiteetu jira. Ijoollee saniin natti as baay'atteetti warda sun si jala Aboo si laftu obsa obsaa ilmaan na namaa beektaa hedduu rabbiin jira. madeessite as bayi. Obsa obsaa nurraa dhiisi As gaana beektaa bayi as bayi akka kee fudhadhu yoo cubbuurra kaa'uu Obsa baatte. ani fudhadhaan warra Si tiktookii jalaa viidiyoo si naftu ilmaan namaa hama deessite si jalaa si naftu Wardaa mee si obsa jalaa obsaa si naftu. dhufu. Obsa As bayi. Sunaa dhufu obsa. Obsa mee Sunaa As dhufu. bayi yoo ifitti amantamummaa Obsa qabaatte obsa as bayi. obsa obsa As bayi viidiyoodhaan. Sunaa dhufu Ayyee obsa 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 mee wardaa hin dubbatin hin maayikii qabadhu rabbi sume sodaadhu. Laal namni kumaa fi dhibbi torban kun atiin dallaala taatee jirtu. Atiin gartee feetu dallaala ta'e feetu akka feetu ta'e. Garuu bakka haqaatitti obboleessa kiyya qaalii yoo dhokattee akka feetu taate guyyaa rabbiin gadi gassi baasu in dhufaa tana naa qabadhu. Wardaa feetu dallaala ta'e feetu namni as jala haa jiraatu. As bahi obboleettii tiyya mul'adhu. As bahi. Haqqii keessi buna wa illaa ammoo yoo as hin bahu ka jette ati laala laala obsi yoo as hin bahu ka jettu taate ati nama ati nama of dhossisitee dho'osaadhaan yookaan ani waan ta'e hojjetu mirga qabda. Ji Mirga waan dandeessa. feetee hojii Akkasumatti si waan yaadna jennee feetee eegna. hojii dho'isaa miti namni namni guddaan gaafa dhalatu dhokatu jalaa bahe abbaan haqa qabu akka biraa akkasii amma asirratti ol yaani kanaawu beeku ka wayinu goote jiru amma daqiiqaa kana akkasitti dhufuu danda'an. Ani Okay. maallaqa namni Yoo itti ati as nama baate islaam malee nama akkamitti kamuu dhufarree yoo viidiyoo ati as baate kakachiisuu malee waraabessi waan guyyaa balleesseef halkan muka oola. Obsaan jeeqiyyaa obsaana beektaa radis obboleessa kiyya narraa taa'aa. No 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 as bayi kinin ati si beeku as bayi akka kee Nadis fudhadhu nadis. as bayi faafi bilisatti as. Ustaazaaf hin deebisaa nadisa. Akkam. Fixaan Jundaa jundaa Abbicha jundaan na murteessee beekaa gaafadhu ani Waan takka maallaqa irraa an qabdu jundaan na wardaa. beekaa gaafadhu maallaqa silaa miciyyoodhaa Akkas. qabdu telefoona si bira jiru san fuudhii gurgurii jundaadhaa ergiif. Qarshii takka Telefoona obsa telefoona obsa miciyyoodhaa gurguriitii obsa jundaadhaaf haqarraa anaa qabu sii ergiif. kakata la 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 obsa anaa Maallaqa sii kakata maallaqa jundaa baasee sumurii maallaqa takka jundaa wardaan qarshii irraa kuma torba qabdu irraa wardaan itti kuttee miyyoo tana miitee jirti malee sumurii takka irraa qabdu an akka ishii miite immoo siiran kakadhaan sumurii Telefoona takka irraa qabdu telefoona bira jiru san amma telefoona bira jiru san horii jundaan irraa qabuuf dabruudha qaba. Aboo akkanaa miti gaa'iti yaa wal kabajnu gaa. Ee yaa wal kabajnu. Isin hundinuu Shaarukaan amma barkaa cubbuu dhoofu jirti wanni ni wardaan cubbuu laal dhoofu cubbuu jirti saniif tawa ifitti irratti oofuu jirti wardaa kan dhiibbatti. tana mala barraa fitte isiin tana mala barraa fitte kadijaa hedduu qabdi amma jala obsa bulla. Fakkaataa isin fakkaata obsa morma kan akkuma fedhanitti goomata akka qalma namaa gaafa jettee qabata. wardaa maayikii qabadhu obboleetti maayikii qabadhu Oh, jaalisa dubbadhu Okay. yeah. Carraa naa kan ta'e ustaas. Qoy carraa laal laal ani wardaa akka nama mee Oromiyaa hin banatin laal ani ishiin haa abbaa maallaqaati. Ee warda riyaala 1000 lakkaa'eetan sawwaaqatti kenne jettee viidiyoo banattee naani kakatta. Eenin kakadhaa viidiyoo hin banadhu. Kitaaba nuu qabatu ishiidha akkamitti beenaree namni yoo viidiyoo banatee akkanatti qoma guutuudhaan bilaa shakkin shakkii takka amma malee as banata hin banadhuu jette. Dhaabbu baabsa. Amma carraa naa kan. Jaalibsa absa. Hin banadhuu jette. Feetu bakka naa mijjate haa taatu feetu bakka feete haa taatu. Rakkoon bakka kakuu kanaatitti bakka waan naa mijjanne hin qabuun hin jirtu. Maallaqa leeccannoodha waan ta'eef kana quba qabaadhu ija jaalibsaa kiyya. Kana maaliif didde obboleettiin teenya? Bakka kanatti an murtee na murteesse ani cubbuudha irra keesse yookaan soba irra keesse tanaan ammatti hin kennine garuu hawaasaaf hin dhiise isiniif illee hin dhiise. Baradhu Obboleeyyan waan kiyya dubbadhu dubbadhu jaalibsaa obboleeyyan wardaa kiyya yoo nan cubbuurra kaa'e isin nama bilisaa Warda warda obsi naa daqiiqaa takka naa kanni. Uummanni kunillee 800,000 taa'ee lolaalu jira. Xiqqoo nu dhaggeeffadhu. Oromiyaa Oromiyaa. Jitu. Oromiyaa jiitu? Ni jira. Maallaqaan arabticha kenne Maal kan jette? arabtichi kafaluuf hin beeknu. Obboleettiin arabticha hin feenu nuti Obsi. kakatu Obsi. didde arabtichi nuuf kakata. Way Obsi amma akkasi. Karaa amma carraa naa kana naaf Oromiyaa haasawaa obsi amma obboleetti. Oromiyaa muutirraa kaafadhu kaa sagaleen keenya jiru san dubbadhu mee. Baasaa deebi'ame. Haa ni dhageessa ni dhageenya haa ni dhageenya. Ustaaz naa obsi naaf isaa wajjin haasaa ni dhageenya. Hayyee. Ati waan tawaasir jirtaami? Waadin jiree. Dallaalaami? Eh. Okay. Waadii tawaasir keessa bakka qarshii kumaan nama fuudhanii jirti. Takkaan dhageenya gaa sawwaaqa kumaa yoo riyaa taate malee. Niin dhufa hayyee obsi. Hangasuu hawaasni si Akka dhaggeeffata. isiin amma jette sanitti an amma bakkiin barbaade dhalaa meeqa garuu dhalaa hattuun ni qabdi. Hattuun qabuun ni jirti. Hattuun qabdee qarshii 2000 faa kafallee baafne jirra. Qarshii 2000 3000 ni gaafatti hattuun gizee qabde. Garuu Wardaan irraa kafaleetiin jireettee yoo nuu kakatte yoo miti yoon qabaachuu baatte irraa hin kafalaan jeen duraanumaa irraa kafallaa jeetiin jira beekadha. Barba akkan hayyee maashaallah. Hattuun Hayyee lama walitti qabuun ni natti hin jirti. boo'ina. Dhalaa nuti Natti hin dalagaa ni boo'ina na geessinaa. Dhalaa dhageeffadhaa. tana hattuun akkuma mana arabaa warda mootii godhara gutakka. Hayyee. Dhalaan gizee mana arabaatii baate yookaan mana arabaatii badde hattuun An baatii 2 dura baatii 3 osoo hin geenne jechuun 2000 kafalee baaseetiin beeka. Mitiyyoo sun qabanii arabni sun qabee maallaqa bilbila isiitiin irra dawwalchisanii 2000 sawwaan achuma geessee irraa kafalee fidee hoggaa dhufte naa buuftee maallaqa sun naa kafaltee dalagaa deemte jechuudha. Ifaa fi bilisatti. Kana wardaan maallaqa san an sawwaaqatti kuma kannee sawwaanni kiyya geessee kuma irraa kafalee fidee jiraa yoo jette sun haqa isiiti isii kakatee fudhataa jechuudha. Okay, galatooma amma carraa amma carraa takka naa kennaadha. Warri mana jirtanillee. Okay, galatooma. Amma obboleetti. Finfinnee reessu dhagaa Warda, ustaaz. warda, Yaala. warda, warda, wardaa tiyya bilees. Obboleetti tiyya atillee obboleetti teenya. Obboleetti teenya tanurra xiqqoo ta'uu mala, tanurra guddoo ta'uu mala. Allaa waan hin beeku. Abbaan keessi bira jiraami. Akkas. Nutti kan yeroo takka. Dhiifama waliin. Ayyee. Hello. Hello, abbaa keenya. Ayyee ayyee. Akkam nagaa? Fayyaadha. Fayya dhiifama nuu godhi. Anguma reefu utuu odoo tibiri jirtuu isii wajjin iyyuu isii wajjin boo'u dhiifama nuu godhi karama tokkotti dhiifama si gaafanna. Ayyee ayyee. Abbaa keenya heera Oromoo keessattis seera shari'aa keessattis namni tokko gaafa waa irraa badan gaafa waa jalaa waa ta'e Fakkeenyaaf amma miciyyoon Samiyyaan tunis intala teeti isiinis intala teeti. Samiyyaan tuni hangana narraa kafalee jettee isiin niyyaan hin agarree tarraa kafaltee wardaadha. Wardaan tun hanga kash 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 gootee kafalte beekti. Oromoon ooda qabdii irbuu qabdi. Kana keessatti eegattichi kannite irbuu san kakachuu maaliif diddi intalti ta'e nuutu itti dabre moo intala teetiin nu dabru jira mee bakka tanatti. Nu ifa godhi mee. Dhiifama waliin. Bakka tana waan hin jechuun jiru jiran. Ayyee. Isiin laal sawwaaqattiin kuma kennee jette. Eh. Kuma san sawwaayni gebbayee fedhu kiisha haa kaatu fedhu haa arabtichaa kennu. Ayyee. Isiin wanni jiru an arabticha kennee jii kakadhuun jechuun jiran gabaabatti. Akkasi. Arabsi way isin bee isin way gartee Isii dhiisi kanarraa isii dhiisi isiin seenin na wajji. Wanni na ati kakattu gabaabaa na caqasi feetu attichaaf kenni feetu kiisha kaata arabticha ati itti kenniti. Waa taayi daam wala balaan tana waliin ta'an. Dhagaye gurbaa taayi dhagaye dhugaadha kun mucayyoon sun itti iyyaa tunis tiyya. Akkasi ulfaadhu. Way addayaanaa Dayyaan. Ilmaan Oromooti nu sheenuu. Akkasi. Ilmaan Islaamaati. Islaamummaa irra dhalanne nu sheenu. Akkasi ulfaadha. Haqa tokkoo qaqqabnee haqa hin jirre tokko ol kaasuu hin barbaannu. Haqa kuma takkitti sawwaaqa kenninaan sawwaaqticha kennettee Ni kakannaan beeyti bara abbaa hin maa beekee nuyi sigaanarraa beekuu bira haasoo hin bira kunne. Anis akkuma Oromaati imma waliif galla dhugaa dhagaa kun. Sawwaaqticha kennee jettee kakatu qabda jaraaf. Akkasi. Ifa Itti boodaa kannitee kun. jirti rabbiin isiitillee ni harka waan taateef. Fedhuu ni harkaa yootti kennuu baattees ni harkaa yootti kennitees ni harkaa isii itti gaafatama. Akkana. Nuti kafaluun nurra jira. Aadaa Oromooti. Akkasi. Aadaa Oromooti kun. Sawwaayiticha kennee Okay. yootti kennuu baatte mallee Asirratti amma yootti Obsi abbaan Dhagee. Oromiyaa obsi. Naa Abbaan obsa. isiitti Obsa. Yootti kennitee jiraatu baatte ammallee hin kunne kakuun. Waan kana aaraafin kaa'ee waan san bira irraan qabu irraa kaase jechuu qabdu. Lamaan kana maratadhu haa maratattu. Bakka tana laal bakki nama jala jiru bakka tana laal. Gabaabaa Dhalaa isiin tun dhalaadha dhalaa dhalaa tana ittillee dhiibatanii innillee kakachiisan dhalaa quraanallee hin qabachiisan dhalaaf ijoolleen takka waan ta'eef mitiyyoon tun diddee jirti silaatti dhiibachuu baanneen jaan ammaan tana. Aficha amma abba dhiifne amma abba dhiifne aficha isaa fi abbaan muutii qabatanii walaa marachiisanii. Bakka kanatti Oromiyaa Oromiyaa obsa. Bakka kanatti akka shari'aatti si hin beekne. Bakka kaakuu kanatti dhalaa fi dhalaadhaan hin jirtu dhiifama akka sin barsiisa obboleessa kiyya qaali. Eenyummaanuu Ayyee. taanaan eenyummaanuu taanaan shari'aan kakadhuudha jedhee kakabbicha santu kakatuu qaba jaa malee dhalaa fi dhalaadhaan hin jirtu obboleessa kiyya qaali. Bar nuututti dhiibachuu jira malee wardaan didaa jirti. Nuututti Amma dhiibachuu jira dhaggeeffadhu. malee Waliin wardaan. beeka. Waliin beeka. Kanaafuu cinqii Ustaaz, dhiifnee harkaan laal immoo ishiin maallanni sunis akka hin jirre irraa beenee irraa adda galoodha. Ustaaza kiyya amma karaa harkaan obsa. Hayyee. Muutii qabattee abbaa wajjin mari'attee abbaan haaseessee irraa fixee nu tahee achitti waan godhu godhee afaan isaatiin inni nu haa dubbatu. Ganaa isiin nuufuu nu haasayin. Isiin abbaa isiitii wajjin haasa'u. Allaga. Abbaan nu wajjin haasa'u. Alla alla magan. Hayyee. Guddinumatti hafama. Akkas. Aboo. As nu deebi abbaa keenya. Yaa Rabbii kiyya abudaa hin jirru maalitti godhare. Harar hin jirtu ati. Aboo ana akkanatti mirqaanee itti dheebite hoggan lafa gajjoo. Waan har'a guyyaa har'aa nu eegatan isaatiin deemte irra ola. Viidiyoo isaa taree buusan. Namatti Keessan naa ergaa yoo waraabdan. Viidiyoo ta'e takka reefu yoo waraaban naa arganii ta'a. Warda maallaqa keessiitu jee akkasii isaa baafata ta'e ta'e yoo waraaban naa arganii. Barba. Okay, aman gamde. Hayyee. Ayyee warda Aboo ati abbaa keetii wajjin haasa'e abbaan keenya wajjin haasa'u. Akkas. Abbaa keetii wajjin haasa'e wal mari'adhu. Ana mee hanqa isaan haasoo bitatan amma mee maaltu na biratti maaltu hafe amma? Ati Ati si bira wanni hafe moo? Keessa nurraa laaqa laaqa yaa boottana jalaa fi gasuu qamai. maallaqa Ati teeganaa bara ati haqa kee guddaa godhee ati haqa kee eeggadhu taa'i. Warduma biraa waaqa keetiif bahu jira mutu godhadhu eeggadhu. Hayi. Akkana. Egaa ati abbaa inni jalaa godhee qalbii haqa kee eeggadhu. Awo junda. Ooyyoo Obsaa Yusuf Akkam nagaya. fayyaa jaa Zubri nagaa. Alhamdulillah telefoonni wardaa bira jirus gurguramee asii ergamu kamiciyyoon Lakki boojitee lakki galu. lakki telefoonni miciyyoon isaanii takki jirtu haa fudhattu telefoonni maal haa ergamaa miti. Miciyyoon bilbila achi